Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi daawwattoota chaanaala Ummu Kaanoos. Akkamii obboleeyyan kiyya nagee qabdanii fayya qabdanii numa jirtanii an kunoo numaan jira. Galatoomi kaameramaan keenya. Obboleeyyan kiyya chaanaalli kun chaanaala haaraya. Maali eessaa dhufe chaanaalli kun jettanii hin ajaa'ibinaa chaanaalli kun haarayaan isin ja'a. Kaanosis kaanos hojii qaba yaasinis waa inni hojii qaba. Garuu umma kaanos miskiina waan takka hin qabdu. Saniifuu umma kaanosis chaanaala banattee jirti jechuudha. Chaanaala kana torbaan kana keessa akka sabskiraayib isaa kuma guutanii viidiyoo kana namni humni 20 laalu abdii gurguddoon isinirraa qaba. Viidiyoo kana keessa waan takka taniin isin garsiisu fedhuu jira ammaa wanni kun waan hedduu nama gammachiisaati. Waan isinilleen hedduu irraa gammadu teessanii wanni sun maali yoo jettan kaanosii miilaan deemu xabaan kaanosii miilaan deemu isiniin garsiisa. Viidiyoo keessa kaanos hedduu naquun dhoorkaadhallee akkuma viidiyoo kan keessatti isiniin jee beektutti garuu arra xiqqishoo niin naqa jeetiin jira hanqa kanaaf homaa hin ta'u. No? Okay. Come on, Kanos. Come on, Kanos. Agartanii jirtan kaanosii miilaan akkana fiiga akkana fiiga akkana deemsitti yaaree ami karuma deemu fi karaa deemu addan beeku abu kaanos hin seentu viidiyoo seenaa. Tadaa! Saniifuu kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa Ummu Kaanus warri hordofu hundi Ummu Kaanus subscribe like share godhuun hin dagatinaa. Saniifuu Kaanus viidiyoo bada garuu seerri YouTube seera waan jijjiiree jiruuf jecha ijoollee keessa naquun dhorkaadha. Maaliif jennaan ijoollee duratti YouTube gubbatti waan hin taane ijoollee irratti ijoollee fakkeessanii dhalaa ijoollee xixiqqoo fa'aa namni hojii waan hin taane sagaggaalummaa hojjechuudha kana kana fa'a. Saniifuu Ummu Kaanus subscribe godhaa torbaan kana keessatti torbaan kana maali viidiyoo kana eega ilaaltan booda subscribe akka diintu san dhaa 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 godha maaliif inni isin jaa saniifuu subscribe yoo nufi gootan bareedaadha garuu viidiyoon Bareedaadha yaasi share naan gootu. Seeviin godha share garuu viidiyoon akka itti waraabamu jiru hin beeku ani. Kaameeraa sirreeffanneeti sirriitti deebinee akkasii Ummu Kaanus Ummu Kaanus. Wanta godhuun dadhabina Kaanus gattaa'e. Saniifuu subscribe like share godhaa fi anillee share nin godhaa fi. Inillee share naaf godha isinillee share naa godha. Saniifuu. Yaasin Kaanus maal ta'e? Hin beeku. Akkasii obboleeyyan kiyya viidiyoo kana akka isin share gootanii share share walii gootanii viidiyoo kana namni humni 20 laalu abdiidhaan qabaa. Kuma 20 qofa moo? Maaf xiqqeessitu waan takka gisee. 100,000. 200,000 fa'a. 1,000,000 1,000,000. 1,000,000. Saniifuu nuti aadanni isaa sababni isaa maali? Nuti 50,000,000. Numa jenna. Garuu ta'e namni 100,000 fa'aa laaluu qaba. Hanga si ilaale 1,000 taatus namni tokko si ilaalus galata isaan biraa qaba. Sababni isaa maali? Waan si hordofaa jiraniif, waan si jaalatanii jiraniif, waan gama duubaatiin dhufanii Ummu Kaanus si jaalanna, lakkoofsa isii naa kan ijaanii na hiraasanii, waan si jaalataniif namni tokko maaliif si ilaalle? Anis hedduun jaalladha. Saniifuu nuti hedduu takka isin jaalanna, akkuma isin jaalannu sanitti. Qophiilee adda addaa soomanaaf soomanii dhufee jira. Isiniif qopheessinaa, soomana keessa nuti diraamaan daliin waan addaatii qopheeffannee jirra, waan san daawwachuu qofa isin. Akkasuma akkasuma. Mufaaja, Mufaaja, sabni surprise moo maal jedhanii afaan Oromoo surprise sun hin jirtu sun. Afaan Oromootti waan nama Waan furraannee inni takka. Waan nama gammachiisaa ta'a. Kaanus Laa, waan nama taa'e. gammachiisaa sun taane. Miyya lawusama. Waan furraannee inni takka. Waan furraannee inni surprise. Waan ati firraa quban qabnu. Waan ati firraa quban qabnu. Kanuma Akkasii keessa saniifuu nama mucaanis gammachiisu. guddatee jira. Diraamaa dalaguu kana nutti inni isa kun ammaa akka nu jeeqa. Saniifuu. Dhaqqabnu kana diraamaa dalaguu tokko. Kanuma dalagni haa fidnu itti booda ni dhiisna. Ni dhiisna. Mallaa diraamaa akkamiin deemna tisa? Aartii Oromoo. Maal Oromoo si godhe? Jettee. Fiilma hunda ganaa dalaguuf yaada Ani qabna. garuu dhiisuun fedha. Garuu Ati rakkoon qabu gaa ilmaan guddistaa. Ani immoo deebiitti dalagaa. Ana ilmaan guddisaa. Egaa. Ati hoo? Ani ammoo akkanatti akkanatti naaf hin jeesi. Takka takka soo hojii deeme diraamaa. Waan biraa hin seenu. Okay, naarin. Jala deemeetiin daawwadha kursii irra na kaa'ee. Kursii irra kaa'ee. Namni yaadi wal bira. Akkasii obboleen. Assalamu alaikum. Rahmatullahi. Wa barakaatu. Jaalatti maali? Isin garsiifne isaa tokko takka. Assalamu alaikum. Wa rahmatullahi. Wa barakaatu.